Doktor Kamaal Haji Galatoo, Rabbi umrii haa dheeressu. Afaan kiyyaatu gara Owza'ii deeme. Owza'iitu Sha'bii na fakkaate. Imaamul Owza'ii ni beeytaami? Owza'ii, Sha'biyyiin kun Owza'ii na fakkaate. Owza'iin kun Sha'biyyii na fakkaate. Haasawa kana ka eenyutiin godhe ni beeytaa? Ka Owza'ii godhe. Qaala al-Owza'ii jechuun. Masii galee? Dubbiin ta eenyuti silaa? Ta Sha'biyyiiti. Sha'biyyuma kan Rabbi Owza'ii kana Sha'biyyii na godhe. Amma bar waan bakka horii guyyaa magaalaa bade guyyuma magaalaa barbaadan jedhanii bar. Amma sii galee? Miskiina wallah. Doktor Kamaal Haji Galatoo, Rabbi umrii haa dheeressu, muftii Oromiyaa, guyyuu ani si dhaggeeffadhaa baran darasaa teetii naan jedhan sheetichi guddaa sun. Guyyuu na rifachiisa oguu walgarrirraa. Sheekha doktora kan jechumatti hin deebinaa jedhan. Maal na dammaysan eeysan jecha kana fuutee Umar, Abdallah ibn Umarii fi Owza'ii jidduu gadaa dheeraa jira, akkami akkas gootee naan jee. Oo, ammuman katab jee duuba. Anumtinuu. Namtichi sun sha'biyyii ta'uu ammuman katab jean. Galatoomi doktora kiyya, jazaakallahu khairan, akkuma itti sirreessuutu na dhibe jee waan san. Amma har'a sirreessaatiin jiraa beek. Miskiina. Masii galee. Namni jecha kiyya san isaa Owza'itti irkifame dhagayame asirratti haa sirreessu. Jechi hojiin sha'biyyiidha malee Owza'ii mi. Afaan kiyyaatu gara Owza'ii afaan kiyyaatu gara Owza'ii deeme. Owza'iitu sha'bii na fakkaate. Masii galee, ulamaa'iin hammas guddatu sun akkasi eegee nasihaa naa yaade. Mee waan kana akkamiin laalte jennaaniin an hogguma san hin katab jeen. Hin beeynee waan. Abadan ni hin dammayneewu. Akkasumas sila aakhirallee numan deemaa beekan. Ittillee hin gaafatamu beek. Maaliif waan an beekan godhellee bi beek. Masii galee, tokko kana. Addiinu an nasihaa beek. Kalamaanii gadaa seenaadha, tunis bira dabruun taatu. Gadaa kaaseta teebbii uf dura kaanii waa waraaban. Kaaseta dhagaa san ni beeytaami. Gadaa san waa waraaban. Turaadha, 30 irraa dura gaafa san. Teebbii uf dura keenyee waa waraaba. Teebbiin kaasenni kuni, subhaanallah, akka itti waraabamulleen hagas maraa miti. Akkanuma nutumti teebbii uf dura keenyee waraabna. Qulqullinni isaa hagas maraami. Laakiin wanni garii yeroo garii raafumaatu magaalaa argata. Goomman. Ee miskiina wallaahi. Raafuun nuti faffacaafne sun magaalaa argate. Dachii Rabbii tana wal geesse kaasenni. Namni irratti dalagee gariin wanni CD deebisee, warri biyya Arabaa jiruu fi warri biyya faffagoo jiru duruu nurra muuxate. CD tokko keessa deebisanii gaafa san CD deeka wayii keessa keessee dhaggeeffattu. Kana deebisanii sagalee kaaseta 20, 30 bakka takka deebisee, tokko kaaseta 16 deebisee anaafuu CD naa erge deebi'ee. Amma an kanaaf hin deemu. Waan san faarsuu fi dhaaduuf illee mi. Nama tokko risaalaa naa barreesse Jiddarraa. Muhammad Taaj jedhaniin, Rabbi umrii haa dheeressu, amma biyya Kanaadaa jira. Sheekha, kaaseta kee kana bakka hedduu dhaggeeffatama. Kutaa Oromiyaa ta adda addaa keessa dhaggeef namni afaan Oromoo beeku hundi ni dhaggeeffata. Jechoonni tokko tokko immoo haa biyya Harargeetti bareedaa fakkaatu, naannoo biroo hogga dhaqe jechi sun nama saalfachiisu yoohaa'u qaanyii ta'u. Waan akkasii jira, waan akkanaa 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 faa jee maqaas naa dhawee, kan amma gaasa maqaa dhawuu hin barbaadu. Haasawa kee kana eegii naan jedhu. Dhiira moo dhiiraaf namtichi kun? Risaalaa san kitaaba kiyya keessan kaaye, umritti illee hin irraanfadhu. Akkanaa beeki, addiinu an-nasihaa jechuun akkana. Sheek ulamaa'iin du'aanni nasihaa walii yaaduu qaba malee akka dubartiitti wal hamatuu hin qabu. Kaayoon kiyya kanaa beeki ani. Kolkoloo akka dulloota biratti waa hamataa ooluun sirrii mii beeki. Ni fokkati, akka sheekarraa fokkatu hin jiru beeki. Addiinu an-nasihaa kallattiin nama kana odoo fadiihaan goone mogga baaftee kophatti beeyni beeynaka wa beeynahu waan kana silaa akkana gootanii, namni nasihaa tana fudhanne duniyarra hin jiru yoo nama badaa ta'e malee, nama keessi isaa badaa ta'e malee. Amma an har'a carraa argadhee waaniin hojii sha'abiyyiidhaa Owza'itti irkise san. Namni waanni sun dhaggeeffanni kun isa bira ga'ee akkasitti haa sirreeffatu. Kaasanii wanni deemaatu jirtii bar. Amma kanaan haa sirreeffatu, share godhii biraan ga'i. Miskiina. Share godhii biraan ga'i. Doktor Kamaal bira illee ga'i, share godhii. Mohammad Taaj bira illee ga'i. Shukran. Thank you. Thank you so much. Amma sii galee akkas jedhaniini. Laqad shahidtu ba'da maa yaqussuhu bi'eyni, ija tiyyaanin arge waan amma sha'biyyiin odeessu kana. Eenyu akkana ja'a? Abdallah ibn Umarii beek. Wa sami'tuhu bi'uzunaaya, gurra kiyyaanin dhagayaan. Laakiin isaatu narra himuu beekaa je. Kennaadhaa beek. Kennaa Rabbii keenyaatii beeki baabaa keenya. Min dhaalika wa shuuhid wa shawaahidu si'ati ilmi sha'biyyi, ilmiin sha'biyyii hammam takka akka bal'attu ragaan, wa huduuri zihni, qomti isaa waa bira jiraatuun, waan dubbatu waan qara'amu bira jiraatuun, ghaziiratun, tuulaadha, wa wafiiratun, heddulleedha. Shawaahida hedduu jira, ragaalee hedduu jira. Akka fakkeenyatti min zaalika maa rawaahu an nafsii, waanuma inni hime takka mee si himna. Ilmii qofaami, hawaasuma kana akka itti beeku. Qaala je'e bar, ataanii rajulaani yatafaakharaani, nama lamaatu natti dhufee je'e, uf dhaadaa na dhufanii je'e, walit dhaaddatan. Walit dhaaddatani beek. Ahaduhumaa min banii Aamir, tokko banii Aamir irraayi. Wal aakharu min banii Asad, tokko banii Asadi, gosti isaa warra Asadi, tokko banii Aamir. Waqad ghalaba al-Aamiriyyu, Aamiriyyiin kun ni injifate, saahibahu, saahiba isaa kana falamuu fi mormuu fi itti dhaaddatuu keessatti injifatee laaffise. Wa alaa alayhi, irratti ol aane. Cal'isiisee dubbii kute. Warra isaanii faarsee, warra Banii Aamir kana faarsee, nuti warra akkana, nuti warra nutuu bar nu eegaltee turte bar. Sooshaal miidiyaa irratti nu eegaltee bar. Oromuma tana adda qoodanii faaruu, takka qarxam, takka immoo qaxam. Ee miskiina, ee miskiina, namni dalagaa hin qabne xaafii gad naqee lafaa guura jedhan. Namni dalagaa hin qabne xaafii cirracha gad naqeeti deebi'ee guura jedhan. Dalagaa hin qabu jechuudha. Masii galee. Gadaa dursan jettaati ammumaa'uu afaan itti wallaallee bar. Isinillee hin dhaga'inaa, Rabbi isinuu hin dhageessisinii, isinuu hin dhageessisinii, yaa abbaa kee nutuu kaa dhageenye gurri nu oowwe, warri dhageessanillee bishaan irra dhugaa, nu haa lagu jaa, nu haa lagu. Inna akramakum indallaahi atqaakum. Wa akhazahu bisawbihi, huccuudhaan morma qabeet Aamiriin kun Namticha warra Asad kana, waja'ala yajurruhu, harkisaa fide, nahwii, gama kiyya je. Eenyu ja? Sha'biyyiin. Jarran, harkisiinsa harkisee fide bar, ta afaanin injifatuu miti bar, harkumaanuu qabee koottu. Wal asadiyyu makhzuulun, namtichi gosa Asad kun, makhzuulun, kufee xiqqaate, amaamahu, namticha kana ufirraa deebisuu dadhabee isa dura kufee, Yaquulu da'nii da'nii, aboo na dhiisi na shorroysinii, waan jette numa ja'adhu ati, ani immoo ree nan harkisinii na dhiisii. Wal aamiriyyu yaquulu lahu wallaahi laa ada'uka, sin dhiisu, hattaa yahkuma sha'biyyu lii aleyk, hanga sheekh sha'biyyiin ee gosa warra aamirtuu ta Asad tanarra caala je'ee naa murteeysutti sin dhiisu, koottu sheekha bira deemnaa. Edaa inumaa gosa tiyya herregatte jee. Miskiina galee. Harkise. Faltafattu ila al-Aamiriyyi, nama Aamiriyyi kana namtichi harkisu kana laaleeti, wa qultu lahu da' saahibak, amma bar sheekha bira fidee bar, dhiisi mee saahiba kan kee kana gad lakkisii je'een, hattaa ahkuma beynakuma, hanga murtii isin jidduu godhu namticha gad dhiisii, wanni fuutee deemtuunif hin jiru, hukmii isinii godhaa gad dhiisii je'een. Summa nazartu ilal asadiyyi, namticha asadii kana ka akka kufe kana dhangala'e kana, amma si galee, harka kenne kana, isa kana laalee, wa qultu maalii araaka tatakaazalu lahu, maaliif akka xiqqaate namticha fuula duratti jee. Beeytee, namni garii wama qabuu himatuu hin beeku, garii waan hin qabne himataa beek. Amma si galee, warri keenya gaafa abuuna Aadam namni jiru, abbaa warri keenya gaafa Aadam jira siin jee fedhe. Namni jabaan jaan qaraxa cidha haadhaa falma jedhanii bar. Namni jabaan cidha haadhaa gaafa haati itti heerumte san achitti marqa nyaannee jaa. Edaa fayyaa qabdu ati. Gariin ammoo kanuma fuudha isaatuu falmatuu hin beeku. Kanuma ofii fuudhe kanaaf. Gariin ammoo ka haadhaa gaafa ati heerumte marqa nuti gaafa san nyaanne. Ee miskiina wallaahi. Fal nama waa falmuu jiraa beek. Gariin dhuguma qabullee himatuu hin beeku. Amma kun akkas ta'e beek. Maaliif namticha kana duratti akkana xiqqaattee jeeni bar. Mee dhaggeeffadhu jee wama gosa teessaniitiin si himaa dhaga'i jee. Walaqad kaanat lakum mafaakhiru sittun dhaaddannoo jaha qabdan isin yoo ka dhaaddannoo waa namaa gootu taate waan ittiin faarfaman waan ittiin dhaaddatan jaha qabdan isin warri banii asadii je lam takun li ahadin min alcarabi arabumti tokko warra banii aamirii qofaa miti arabumti tokkollee nuu kan qabne waa jaha ta isin qofa qabdanii jira hanga kana himachuu wallaaltee namtichi kana daaraa si godhee jeeni masii galee Awwaluhaa siifin lakkaa dhaggeeffadhu jedhe. Kanallee beeka jechuu bar sha'bii. Sheekha Zimbiloomi beeka. Awwaluhaa ta duraa annahu kaanat minkum imra'atun khaxabahaa sayyidul khalqi Muhammad bin Abdillah sallallahu alayhi wasallam. Darajaa duratti isin soddaa nabii. Masii galee intalti nabi Muhammad kadhatee qaadhimatee fazawwajahu Allaahu iyyaahaa min fawqi sab'i samaawaat nikaaha isii Rabbiin samii torbanii olii nikaaha godhe falammaa qadaa zaydun minhaa zawwajnaakaha masii galee Wakaana assafiiru beynahumaa Jibriil, ergannoon jidduu jaarsi, jaarsi jidduu nabiiti fi jidduu Rabbii deeme Jibriil. Innahaa ummul mu'miniina Zeynaba binti Jahsh intala teeysanii taakka ji gowwaa. Amma sii galee? Maalif namticha jalatti gurra qaqqabatte? Arabni tokko hin qabu waan kana. Intala arshi samii torbanii oliin nikaa hidhamte duniyaa gubbaan jirtu Zeynabaan akkana jette jedhan beera nabiitti hogga dhaaddatte usaa nurraa afaan qabnaaf dubbattanii isin bar warra keessantu madabarra taa'ee gulantaa gubbaa taa'ee nikaa isin godhe bar ana bar zawwajanillaahu min fawqi sab'i samaawaat nikaan kiyya bar olitti hidhame jette ijoollee taphe taphe keessan seete ka namni madabarra tattaa'ee nikaa godhe jette akkas jette jedhanii beek bar dhugumaan dubbii dubbiin kunii beek anuu akka gaariitti hin laalle wallahi dubbiin dubbuma jabduudha ana zawwajani illaahu min fawqi sab'i samaawaat qissaa tokko si himee mi karaarra warri yaa'u kun akkanuma nikaa wal hidhaaya waliyyiin gosuma Intalcha ka gosa maarroo dhufe ka jedhan ana abbaan sii jee tokko. Haya waa xiqqoo itti fidaniituma karameellaa fi chokolaataa dura facaasan zawwajtu jedhu. Akkasii beeki karaa waan nuti mudanne beeki akka itti dubbannu wallaallee beeki. Akka itti haasofnu wallaallee usnee beeki. Waan agarre hundan haasofnu jette jedhan boolliti qayyaa. Amma sii galee. Miskiina. Ni usnee beeki. Nikaa shab godhanii beeki. Biyya baqataa jiranii Si hiike je'eenii bar gaa laaftutti fuudhee bar laaftutti hidhanii mii hiikunis maal si dhiba si hiike je'eenii bar kun immoo ta biyyatti hidhee beeki tun shalab shalabii shee Husseen seete jetten itti qillisiisaa kabiir Ahmadootii bar jetteen jee nikaan kiyya laaftutti hiikamaa jette shalab shalabii shee Husseen seete jetteen jee warra kararratti hidhu kun bar itti qillisiisaa Kabiir Ahmadooti. Kabiir Ahmadoon ganda jiraa beek. Itti qillisiisaa Kabiir Ahmadooti. Nikaan kiyya akka hiikamaa jette mee siin namaa jettee bar. Dhugaa siiti beek itti dhaaddattee beek. Shalab shalabii kararra godhan kana seete jedheen Shee Husseen fa'a. Itti qillisiisaa Kabiir Ahmadooti. Kabiir Ahmadoo ka ganda jiru sanii beek. Uzawwijuka alaa maa amara Allaahu bihi min imsaakin bima'ruuf aw tasriihin biihsaan. Amma sii galee? Annikaahu sunnatul anbiyaa wa fi'lul atqiyaa wa junnatun minal faashaa'i wa aadaabun min rabbil ardi was samaa yaj'alul ba'iida qariiban wal ajnabiyyayn nasaba. Kanaa beeki kabiirri. Kanaa beeki. Dubbiin kana dubbii laafaan seenati. Dubbii laafaan sehin dubbii kana. Gaafa kana dhabne bannee beek. Gaafa kana dhabne ilmoon adeera dhabde. Gaafa kana dhabne ilmoon akaakoo dhabde. Gaafa kana dhabde ilmoon abbaa dhabde. Gaafa kun dhabame. Wanni irratti isin tiisitan kanaa beek. Ka Kabiir Ahmadoo kana itti qillisiisaa Kabiir Ahmadoo amma sii gale. Zawwajani Illaahu min fawqi sab'i samaawaat. Taakka jee jeen. Innahaa ummul mu'miniina Zeynaba fakaanat haazihil ma'aasiru dhaaddannaan tun liqawmika ummata keetifi bar yaa banii asad namticha nama namticha kana gurra qabee akkami siin deema walam yakun li ahadin minal arabni tokko hin qabu gayrikum isin malee jeen taakka ji talamaanii annahu kaana minkum rajulun min ahlil janna yamshii alal ard nama duniyaa tanarra miilan deemu ka warra jannataa keessanii bar ukaashaa binu mihsan Amma sii galee? Ukaashaa ni beeytaa mi? Du'aa naa godhe yaa argam an yaj'alinillahu minhum ka jee. Warra hisaaba malee nama 70 jannata seenu Ukaashaadhaa beek. Keeysani jeen. وكانت هذه لكم تنتيسن يا بني أسد ولم تكن لسواكم من الناس نمي تكون قبوان كان اسم مليجين. صدفا أن أول لواء عقد في الإسلام در باندرا على با دولا في أمتي جيجي فمتي كان لرجل منكم نما خيسنيف عبد الله بن جحش. عبد الله بن جحش نبيتامي. عبد الله بن جحش. والرابعة أول مغنم قسم في الإسلام در بوجو إسلام ما خيس قدمته كان مغنمه بوجو عبد الله بن جحش. أرمني تكون قبو اسم ملي. شنفا أن أول من بايع بيعة الرضوان نمني بيعة الرضوان درى نبي أهدي يقول كان منكم إسن الرأي فقد جاء صاحبكم صاحبنا خيسا أبو سنان بن وهب إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم النبي رفيه وقال يا رسول الله أبسط يدك أبايعك هرك خياس دير أهدين سيقول أهدي. قال على ماذا؟ ما للرأى أهدين قوت جانين. قال على ما في نفسك وان قلبي تخيس جرو تأتي فين سنرد أهدين سيقول. قال عليه الصلاة والسلام وما في نفسي هاي ولبودي يغيظ جرو قيبيت ما لي ولبودي يغيظ. قال فتح أو شهادة دولي بيجبسو يوا شهيد ما أرغتو على رت أهدي قول. قال نعم إيه دوغة ما جرا فبايعه خيسني نمنه والرأسد جين. فجعل الناس يبايعون على بيعة أبي سنان أبا سنان سنرد أبتني أهدي قدن. جهفا أن قومك بني أسد كانوا سبع المهاجرين يوم بدر. قستي توري بني أسد أسد انتم بر أسد وغطفان إن كراني جسم بيتنيس أسد وغطفان تورا مكة في مدينة جدو خنا غير مدينة سيتي أسكوبتي أسد وغطفان ما زي قال قستي تيجي ور مهاجر توتا لكاوني حركة تربرة حركة تربرة توك قستي تيجي ما زي قال guyyaa badrii jeen warri duula badrii dure harka torbarraa gaafarsan muhaajirtoota harka torbarraa tokko warra keen. فبهت العامري وسكت عامري sun akkasuma dhama'ee cal jedhu saboda durumaanuu an akkanumaan jee عامري nu seehu jee saboo kana dilee isaa nutti gagguuran jee ammasii galee amma maali dubbiin gabaaban akkatti shacbiyyiin kun arabumaa'uu beeku waan biroo bira dabree namaa'uu ammasii galee ولا ريب وما waan nama shakkisiisuun qabu شعبي أراد أن ينصر الضعيف المغلوب نمتك ضعيفة إنجفة مسنيف تمسي انصر أخاك ظالما أو مظلوما مسكين تك زلم مخانا خنمتك التكيس خناف تمس على القوي الغالب جبا إنجفة سنرة مسكين خنا تمس ولو كان العامري هو المخزول ودو عامري سنخا إنجفة متيل لذكر له سلا شعبي نما دبتاف من مآثر قومه وان قومي قص سايتين دادتو ما لم يحط به وان النبي كم ستين كمنيا لكن الرجيان خزل من السرورة والرما أسديت الرج دبي فرات. ولما آلت الخلافة إلى عبد الملك بن مروان وقا أنغون قرأ عبد الملك بن مروان ديبت كتب إلى الحجاج التبريس عامله على العراق. أما شعبي مجرى به شيخ الشعبي خنا قانا ملافان سيند عبد الملك بن مروان تانغو فرات حجاجي في بريس حجاج مو بولشا بي العراق اسم خناتو قول مزي قال مال جتشو أني بعث إلي رجلا نمتقنا إرقي يصلح للدين والدنيا أسيد بن جبدوني به نمتق خدنيا في استو خديني في استو نا إرقي إنما مقارن مني بربادي بي العراق خيس نما ديني في استو خدنيا في استو مصفرتين تنابه مزي قال نما سنا إرقي خدنيا دفتولو ديني في استولو مزي قال أتخذه سميرا نما وجي واري أنقلدا وجليسا قوجي تاو أنقلدا مزي قال غرسا جيتشو نما جزي بناك أمن وجتين غرسا رافدا سنقلدا نا إرقي نما دنيا في آخرة فتولو فيلي نا إرقي جي حجاجز خجايباتي به فبعث إليه بالشعبي شيخ الشعبي إرقف Hin jiru namni duniyaa fi aakhiraaf tolu kana kuno. Innama naasu kal ibilii beek. Hoggaa amma gama hujiidhaa deebi'an. Nama dila akkana amma naa fi isin wayii heddumminaa wayii nutti hafe. Waan wanni takka hujii wahii takka wanni takka ta amaanaa barbaachiftu yoo ogummaa barbaachiftu yoo nama bakka san guutu barbaachiftu yoo argamte amma Allahu a'lam nu keessaa nama isin hundan beeku nu keessaa namni hujii saniin dhaabbatu dhabdatu. Boo eenyuma goona jennee as deebinee shuuraa ta'ee namni gosti guutuun mari'atti nama bakka san keessu dhabdi. Bar dubbiin kana dubbii laafaan seenati. Tuutan qophaa'uu taanee bar waan tokkoof qophiin qabne. Amma shacbiyyiin ergeef faja'alahu min khaassatihi shacbiyyii fudhatee nama iccitii isaa katti aanu godhate. وأخذ يفزع إلى علمه غر علمي سا بقاتا غر علمي سا ديس في المعدلات دبي ججبدو ويتدفت اينيو نمتجي ما عبد الملك بن مروان دبين بلشين سخيت دبي جبدو يو يسمدت شعبي برفد ويعول على رأيه رأي سرتي ديبيا في الملمات تاتي غيتي تاتو نما مدت بلشين سخيست نما مدت هوندا شعبي رفد شعبي تكان ما فتنا دنيا قبا ilmii qofaami namni akkana kanaan jiru. Rabbi rahmata isaa haa godhu. Masii galee isarra fida. ويبعثه ni erga سفيرا ergamaa godhee بينه وبين الملوك nama ergatus ta'uu beeke namni hundi ergatuun ta'uu bara namni ergatuun ta'uu beeke gizee moototatti nama ergu shaabiyyi erga amma gartee akkas ta'e amma kunis أرسله مرة bakka kana qajeeloo dhaggeeffadhu namni mugullee yoo jiraate bakka kana dhaggeeffadhu memory dullattii sana of keessaa baasi masii galee qajeeloo dhaggeeffadhu babaa guyyaa tokko shaabiyyi erge eenyu inni ka ergu kun Abdulmalik bin Marwaantu shaabiyyi kana erge إلى جستيان ملك الروم mootii ruumitti erge فلما وفد عليه ergaa moototaa jechuun hoggaa irra isarra dhufe واستمع إليه haasawa Ooza'ii haasawa shaabilaal Ooza'ii na dogorsisuun garta ammallee ni dhufa garte yaa Ooza'ii keenya rabbi rahmata si haa godhu shaabiyyii wajji waliin fakkaatin natti himee dhaabbadhu siin jee dhaabbadhu ta dabartee yoo ni geessi masii galee واستمع إليه dhaggeeffate sheeka kana garee namni hogga dhufe wajji haasawan mootitti itti haasawee dhaggeeffate أخذ بذكائه faxinummaa isaatiin qabame namtichinuu ni qabamee bar kanummaa mootichaatu qabame faxinummaa namticha kanaati ودهش ni dhama'e من دهائه aqlii sarraa dhama'ee zaw ta'ee uf wallaalee hojii aqlii shaabiyyiin qabu وأعجب ni ajaa'ibe ni dinqisiiba بسعة اطلاعه akkamitti akka inni amrii hunda irratti itti mul'atu odeeffannoo وقوة عارضته bal'ina gartee fikraasaa masii galee وقوة عارضته quwwaa gartee bayaana isaatii fi وسرعة dafee akka inni itti waa qabatuu fi waa hubatu laalee dhama'ee namtichi masii galee فاستبقاه عنده uf bira bubbulche أياما guyyaa hedduu meen deemini dhaabbate jee jaalatee beek uf bira bubbulchee كثيرا yeroo hedduu على غير عادته مع السفراء ergaa dhuftu ta birootiin faallaa isa uf bira tursiise ergaan biroo akkanan teessu haajaa fi geeffattee guyyuma san galte yoo takkaa bultee galte isa kana uf bira tursiise gam inumaa jaalateetuma mee haanumattuu haasa'u namtichi kun taa'ee jee ban nama ajaa'ibaatii bar biyyeen tun nama nyaanne hin qabduu beeke masii galee فلما ألح عليه iggaa itti waywaate shaabiyyiin بأن يأذن له naa hayyami je'een بالعودة إلى دمشق akkam gara biyyaa deebu itti waywaate kan dhiisi je'ee سأله الملك الرومي maal gaafate amma mootichi Room katti ergaan shaabiyyiin itti ergamee bira dhufe hoon أمن أهل بيت الملك أنت ati fira maatii mooticha biyya bulchuu kanaatii jeen maatii isaatii jeen فقال لا لك وإنما أنا رجل من جملة المسلمين أن أنه متوكو خا مسلم توتر راتي ملي في رئيساتي متيجي الشيخ اللي نجني به نمني مال قدا وديفنو في غن إن كان ني برو ديفنو بكا كما غرتين كن تو بابا ذي قال أنا رجل من جملة المسلمين أنا نوم عادي مسلم توتر راتي نمتي هاي Kan namni laafaan keeysan akkanaa jabaan akkamiiyu namtichi haa rakkatu maal isa gahe. Asii galee. Falammaa adhina lahu birrahiili hayyameef amma akka deebi'u qaala lahu idhaa raja'ta ilaa saahibik hogga saahiba keetit deebite ka si erge san Abdulmalik ibn Marwaan sanit deebite ya'ni Abdulmalik ibn Marwaan baanee wa ablagtahu jamii'a maa yuriidu ma'rifatahu waan inni narraa beekuu fedhu ta si ergeef hogga isaa gabaafte booda fadfa' ilayhi haadhihi ruq'a waraqaa tana itti naa kennii jeen. Mati galee? Waan dhufteef gabaasaa gootee hogga fixxe waraqaa tana amiira keeti kennii jeen. Falammaa caada sha'biyyu ilaa dimashqatti deebi. Baadara ilaa liqaa'i Abdulmalik qunnamuudhaf daddafee Abdulmalik qunname. Wa afdaa ilayhi bikulli maa ra'aahu waan argee fi waan dhagayee odeeffannoo hunda gabaasaa godhe. Wa ajaabahu an jamii'i maa sa'alahu anhu waan amiirri irraa gaafii qabu hunda deebisaa kenneef waan arge kanarraa. Walammaa nahada liyansarifa hogguma deemuuf ka'e qaala yaa amiira almu'miniin je'een inna malika arruumi hammalanii laka haadhihi arruq'a waraqaa tana natti kenne amiirri Room waraqaa tana na ba'achiise akkan sitti kennuufi je'ee wadafa'ahaa ilayhi amiiratti kennee wansarafa deeme. Waraqaan bannee beeki inni waraqaan cufamtuudha. Waraqaan banuu hin taatu beeki. Abbaatti ergamte qofaa bana. Falammaa qara'a Abdulmalik waraqaa hoggaa qara'e qaala lighulmaanihi gabroottan isaatiin je'e rudduuhu alayya sheekha shaabiyyii deebisaa dafaa deebisaa je'e. Faradduuhu ni deebisan. Qaala Abdulmalik lisha'bi kana je'een a'alimta maa fii haadhihi ruq'a waan waraqaa tana keessa jiru beeytee sheekha sha'bii? Faqaala laa yaa amiiral mu'miniin hin beeyne lakki ani hin banne waraqaan ree ashagamtuudha banuu hin taatu asii galee humaa waan isii keessa jiru hin beeynee je Faqaala Abdulmalik laqad kataba ilayya maliku room mootichi kun wanni inni naa barreeyse yaquulu akkana je'a kunoo katabbiin isaa ajibtu lil arab numan ajaa'ibe araba kana Keyfa mallakat aleyha akkamitti ufirratti filte rajulan geyra haazal fataa nama namticha kana malee jiru akka itti arabni ufirratti file odoo kun jiruu arabuma kanaan na ajaa'iba jee bar kana katabe bar ma sii galee way ajaa'iba arabaa jee odoo kun jiruu nama biroo ufirra filtu tuutuma ajaa'ibaati jee bar kana katabee amiiratti ergee bar. Dubbii hamtuudha beeki. Balaan mu'mina fakkaattii beeki. Balaan balaan mu'mina fakkaattii jedhan. Balaan balaa fakkaattee yoo dhufte ati ni didda. Nama Rabbii fakkaattee dhufuu qabdi balaan. Ma sii galee? Maal jee duuba? Sha'biyyiin nama jabaa beeki. Fabaadarahu sha'biyyiin dafeetuma qaa'ilan innamaa qaala haadhaa bar wanni waan kana jeef yaa amiira al-mu'miniin li'annahu lam yaraka sin arginii ana argee akkas jedha malee silaa si arge jecha kana hin jiru jee duuba. Shooma dubbii ajaa'iba. Jabaadha bee nama nama bilchaataa bee shee shee sheeyni bilchaataan kun gaarii bee nama gammachiisa wallahi. Masi galee akka qalbiin sheeyti namtichaatu caphuu qofaami gara biroo deemtiyu sin arginii kana jaa bara yaa amiira keenya jee odoo si argee jecha kana silaa hin jiru jee.